weedduu uumama. Amma bokkaan caameera gannis didichee darbee sagalee faarfannaa haaraa dhaga'amuu jalqabe. Bakkalchi birraa barii quuqee achii as ba'eera kan namoota gammachiisu wanti hedduus ta'eera. Yeroon galateeffannaa yeroon weedduus ga'eera. Aadinaan sagalee uummoo kan duraan gaddatti hiikame har'ammoo qooqa gammachuu kan kolfaa ta'uu barame. Mallattoo qooqa jaalalaa hunachiistuu foolii birraa sagalee dhageessifteetti gugee roggee tulluurra. Gosoonni allaattiilee waggaatti tokko mul'atan gamtaadhaan itti facaanaan gaaronnuu simboo uffatan. Ija godhachuu jalqabnaan daddaraaree mukti arbuu barri beelaa fenxeraatee konkolaatee akka darbu waan baraniif simbirroonni koochoo facaasanii sirbu uumaa isaaniif galata addaan hin ciccinne qabu. Inni kaan iyyee foorica kattaaf holqa dhagaati simbirroonnis waca isaaniin wal jalaa qabu lagaati. Yeroo isaatu kan faaruu kan jaalalaaf nagaati hawwiidhaan eegamaa ture eeyyee guyyaa addaati. Kaleessa dhaanicha rooba gannaa qorraaf cabbiidhaan kottaa'ee har'ammoo weedduuf ilillee guuree uumamni suuqaa gayyaa'e. Galaanonni gad irratanii maniitti deebi'aniiru. Laggeen booruu turanis calalamoo ta'aniiru. Dhoqqee fi laaqiin kaleessaa karaarraa nuuf qooraniiru. Gabii fi labii qilleensaas gammachuu nuuf qoodaniiru. Qullaa lafaa uwwisaniiru daraaraan qunniif siddisa. Gurmuu kanniisaatti xuxxuutee uursee irratti shubbisa. Billaachonni halluu adda addaa akkuma diimlaayitii yommuu bakka wal jijjiiran milluu ijaaf waan addaati. Birraan fuula isaas deeffannaan mixiin iyyuu gagabbatte boollaaf holqa ishee keessaa gayyayyaatee dhaabbatte daraaraa mukkeen adda addaa lafaa guurtee alanfatte. Ooyiruun qonnaan bultootaa midhaan asheete uffate barracha lafaa gubbaadhaan wal qiqqixxaatee mul'ate. Abaaboleen daddaraaran sesseeqanii quqummaadu yogguu sanagaa uumamni gammadanii buburraaqu. Horiin dallaadhaa yaa'ee dachaa loomicha dheedu siddisa birraa quufee maal maalaa babbareedu. Yommuu ijaan ilaalan gammachuu uumama uumaa nadhii dammaa abbuqqatee aannan ho'aa lulluqqatee keessa namaa wal sukkuma. Erga Waaqayyo ifaan dachee keenya abuure mana warra cidhaatti ilillee wal gaafature. Danqaraaf kiyyoo seexanaa haxxee meeqa milinnee weedduu ulfinaa guurrannee bissii bissiin tullannee dirree galataa linne. Addaa fi balbala keenyattis dhiiga hoolichaa laaqqannee fuula mootichaa dura jirra galataan afaan saaqqanne. Haadholiin keenya faaruudhaan garaa nu moogessaa. Abboonni keenyas geerarsaan onnee nu booressaa. Waa'ee Waaqayyoo keenyaa ol kaasaatii odeessaa. Maqaa gooftichaa jajadhaatii garaa diinaa bobeessaa. Bara borcamaa sana keessa warri nagaadhaan dabarre kottaa Waaqayyoon jajannaa yaa dargaggoo yaa shamarre. Weedduu qooqa toleessa faaruu yaa'aa kiilolee uumaa keessaniif fidaa maaliif teessu yaa ijoollee eegumsa Waaqayyootiin isin badiisan oollee. Maaf callistee na ilaalta dafii gabbu'i fannooti kottu kottu kiraara koo ammi yeroo weedduuti. Yammuun iyyee caraanu akka maraatu sirbe maal dhufteenaa wajjin hin faarsitu yaa dibbe. Ulfina uumaaf kirkiree kan hollatu lafeen koo akkam garaa jabaattee na ilaaltaa maseen koo. Anoo faaruu mootichaaf boqodheeyyuu hin bulle maaliif sagalee keetiin nan gargaartu ululle. Gooftaa jajannaa isa yaadannaa isa kadhannaa mararoo kurnan ribuulee keetiin kottu bagana. Kanneen akka fiinoo meeshaaleen hafuuraa faaggaaf malakanni gosti garaagaraa akkasumas ribuuleen gitaaraaf kiraara Waaqayyoon jajannaati kottaa nu gargaara. Nuuf hin galleef malee sochiif adeemsisa qilleensi iyyuu uursee Waaqayyoon eebbisa. Baalli mukaas raafamee Waaqayyoon weeddisa bishaanis kattaa rukutee sagalee dhageessisa. Aboof aangoo gooftichaa caraanee beeksisa. Erga lubbu qabeessi jajuuf afaan godhate sabni Waaqayyotti yaadee galata isaaf uummate kan duriirrayyuu caalchise maal ta'a yoo faarfate. Jaalallee maqaa fayyinaa kan fooliinsaa akka dammaa Kiristoos isa nuuf ife ibsuudhaaf yeroon amma. Hurruma qilee dukkanaa gola du'aatii baaneerra warra eebbaaf ulfinaa ijoollee ifaas taaneerra. Si'achis aangoon dukkanaa deebi'ee nurratti immoo. Si'achis aangoon dukkanaa deebi'ee nurratti immoo guddinni ulfinni aangoonis gooftaa Yesuusiif haa ta'u. Halkan dhiphinaa sun
Halkan dhiphinaa sun bari'eera ificha sanuuf ergameen. Kanaaf har'a gammanneerra. Haaleluyyaa. Ameen ameen. Galatooma.